Raayyaa fi Harargee jechuudha. Eenyu gala? Mee eenyu mo'a? Waancaa dhagaa amma waancaa irra walii dhufan waancaa ka fudhatudha. Amma waancaan nu harka jiraachuu amma ka gabbee sirbi banamee fi taphatamaa jechuudha. Raayyaa ijaa barreessaa waancaan amma taraa tana walitti aanaa jechuudha. Waancaadhaaf taphatamaa taphni daqiiqaa 5tu taphatamaa. Ijoolleen raayyaa raayyitu jabaadhaa. Ijoolleen an dhugaa isin jajjabaadhaa waan takka waan wanni isinii dhaamu waan goota yoo dhabdan follow godhaaf ijoolleen raayyaatiifis. Ijoollee keenyallee hin jabaadhaa. Yaa ijoolleen Harargeettis jabaadhaa jechuudha. Amma waancaan qophaa'ee jira. Amma waancaa kan qopheessanii namatti jira jechuudha. Raayyaa fi Harargee gidduutti qophaa'e. Gameni eegalamuuf deema. Let's go. Let's go. Wal galchanii wal galchanii. Okay. Gameni kun gaa game waancaati namu minaazira jarraa fudhaa laala. Gameni kun game waancaati waan ta'eef namu minaazira jarraa fudhaa laala. Gameni game waancaati. Raayyaa raayyitu Harargee. Jabaadhaa. Ijoolleen raayyaa jirra jedha. Ijoolleen raayyaa jirra jedhaadha. Oromoon guutuun. Ya. Raayyaan foon keessanii follow godhaa. Oh, Harargeen onnee darbaa jira. Harargeen onnee darbaa jira. Harargeen waancaa kana eenyu fudhataa waliin laallaa jechuudha egaa. Lash godhimee jenna moo ya raayyaa lijinanyi jenna moo raayyaan foon keessanii dhiiga keessanii warri hin beekne baradhaa Oromoo. Oromoon kutaa 11 gosa bar raayyaa matakkal jedhamee waliin hisaabama. Kutaa 11 keessanii jira. Oh. Waancaa kana Harargee. Waancaa yeroo jalqabaa Baaleen nyaatee ammaan tana immoo Harargeen nyaatamoo raayyaan nyaataa waliin nyaanna waliin laallachuu. Deemaa Harargeen marraa jira. Oh. Raayyaa eessa dhaqxe? Jirra jedha. Jara keenya addan isinii baasa dhaggeeffadha. Walloo fi raayyaan waladda. Raayyaan naannoo Amaaraatii fi naannoo Tigraay keessatti argama. Walloon naannoo Amaaraa qofa keessatti argama. Raayyaan karaa qobboo janiini biyya abbaa keessani. Kaartaa Oromiyaa mallasfaan cicciraniiti adda qooddatan karaa raayyaa kana jechuudha. Raayyaa adda qooddatan Amaaraa fi Oromoo Amaaraa fi Tigraay jidduutti adda qooddatan. Dhiiga keessan Oromoo teessan jechuudha. Nama 180,000 irratti isinitti himan. Carraa isaati waan ta'eef. Isinii galee? Raayyaan ilmaan barreentuuti. Ilmaan bareentooti raayyaan. Ijoolleen teenya jabaadhaa. Dirqiidhaan tumanii, dirqiidhaan cafaqiidhaan waa mara fudhachiisan haga amantiitti irratti faan jechuudha. Asirratti Amaara hunda jedhanii barreessan jechuudha. Tigraay jedhanii barreessan jechuudha. Dhiiga Oromoo jechuudha. Ijoollee raayyaadha. Isin waan kana hin beektan. Isin hin beektan. Dhaloonni ammaa kun hin beektan seenaa sanii dhukeessan jechuudha. Deemaa Oromoo keessa qoradhaa jeen. Raayyaan ijoollee bareentumaati. An dhugaan isinitti hima. Kun seenaa dhugaa lafa jiru waa'ee kanaa sirriitti nama akka qoratu invest irratti gooneeti isin guyyaa tokko dhiyeessina. Jabaadhaa daqiiqaa 2 qofa hafee raayyaan waancaa. Oromoon guutuun. Ayyayyayyayyayyayyay. Oo daqiiqaa kana. Maatiin jabaadhaa jabaadhaa ijoollee teenya jabaadhaa Harargee. Oromoon guutuun jabaadha. Raayyaan kun hin gatina. Waancaa dhagaa taphni ka waancati jira keenya taphni ka waancati. Taphni ka waancati. Uuy. Raayyaan Arsii baasee Baalees ni baase. Ol deemaa jirti Harargeen. Harargeen kaatee. Oromoo raayyaa guutuu. Naayilii thank you. Karameel. Oo raayyaa shakkeetiin jira. Raayyaa shakkeetiin jira. Raayyaa ijoollee raayyaa ijoollee Oromoo. Ara jara keenya jabaadhaa adda baasaa dafaa waancaa kana ka nyaatu daqiiqaan 1 qofaafe nagaan boqodhu raayyaa nagaan boqodhu raayyaa bakka jiru nama gaa Jirra si jedhaa. jaalannaa si jaalannaa yoomiyyuu ayyaayyaayyaay ow raayyaan lolee jira raayyaan lolee jira maaliif akkana ajaa'ibsaan jee jira maaliif akkana ajaa'ibsee jira dubbiin jajjabduu owwoo Harargee eessa kuttee jaa jiran raayyaa eessa kuttee jaa jiran naxibiin 31 qofaaf waan Jirra jedhaa ijoollee raayyaa. Shaggooyyee taphatama moo aadaa raayyaa isin garsiifna. Shaggooyyee taphatamoo aadaa raayyaa isin gabachiifna. Taphannaan waliin ilaalamaa jira. Daqiiqaan karaa takka deebi'aa jira. Sakandiitti deebi'aa jira. Sakandiitti. Sakandiitti deemaa jira. Dafa dafa. Dafaa dafaa jaa jira. Oromoon jirra jedha. Guys. Oromoon dafaa jaa jira. Harargeen dafaa jaa jira. Egaa raayyaanis iyyataa jira. Isinitti Oromoo Harargeenis Oromoo isitti iyyataa jira jechuudha. Waancaa kana geeba kana kan nyaatu geeba kana kan nyaatu waliin laallaa jechuudha. Geemni isaa maali waggan jaalalaan asirratti isin baarsadhaa jechuudha. Kutaa 11 keessaa calalamanii walitti dhufan jechuudha jarri kun. Calalamanii gabbaasaa gabbaasaa walitti dhufan. Eebbannee dubbiin jajjabduudha akkam goona. Bishaan itti dhugi. Yaabsaa bishaan itti dhugi. Afaanuu si goggogi. Sakandii deebi'e. Sakandii deebi'e. Raayyaa jirra jedhaa. Bakka Sakanditti jirtan. deebi'e. Lafa akkam baafne jarana. Gad lakkifadhaa. Sakanditti 31. Raayyaa raayyitu. 30. Raayyaan raayyitu raayyaan Harargee galchee 200,000. Wayinee balaachoo. Ijoollee raayyaa bakka jirtanii. Nagaan boqodhu Harargee. Nagaan boqodhu rutinaa. Si jaalannaa. Ol deemee daqiiqaan dhumatte. Dhumatte. Ijoollee raayyaa, ijoollee Oromoo eessa jirtu? Wayinee balaachoo. Thank you guys. ወይኔ Love you በላቸው guys. ወይኔ በላቸው ወይኔ በላቸው ራያ koo raayyaa koo nagaan boqodhu Hedduu raayyaa isin fadha. Nagaan boqodhu raayitu si jaalannaa si Hedduu takkaan isin jaalannaa si Wallahi, thank you. jaalannaa raayyaa Love you guys. raayyaan way raayyaan galtee jira keenya way I'm raayyaa so koo be happy wallahi. Way raayyaa koo Thank you guys. Hedduu Way takka. raayyaa koo. Karameel tiyyaa hedduu takka. ቆይ mee galatoomi. Baby በእናትሽ tiyyaa. raayyaa moojeetin eege bara raayyaa moojeetin eege baran arra raayyaa mana Love you jiru. Hedduu takka galatoomaa. Ay. Warri naa kennitan hunda keessanuu. Ay. Okay. Raayyaa. Nuti harkaan lafa qabannee ijoolleen raayyaa raayyituu nuti harkaan lafa qabannee. Ijoolleen raayyaa raayyituu harkaa lafa qabannee ijoollee Harargee hin dandeenye. Harargee King. Ijoolleen raayyaa raayyituu harkaan.